Yooyyaa Gujii warra Gadaa, Gujii warra Qaalluu, Ceeraa Fokkoo Kalee, hardhalle ka ittiin bulu, Ganna Baroobaa, sa'aaf nama jiisee, waggaa haaraa yoo dhufu, sirba waariif dhiichisee, weedduu ol kaaf sarbicha, kan ji'a onkololeessaa, jila galataa uumaaf galchuuf, dhiiraaf dhalaa weeddisa. Ayyaana Arraffaa. Ayyaanni Arraffaa ayyaana warra Qaalluu yoo ta'u, Gochi Qaalluu Guji'ii eekkituun, Waajitu, Heebalaa, Addoon, gosoonni Qaalluu mana warra eekkituutti walitti qabamuudhaan waajituun durfamanii gara ardaa jilaa gingamaatti deemuudhaan jilatu. Maarree isinis ayyaana Arraffaa galata waaqaa galchaa kanarratti argamuun waaqa uumaa baranaan nu geette. Nama nuu nageessii. Sa'a nuu nageessi. Maayaa nuu nageessii. Maatii nuu nageessi jechuun daadimatee galata waaqaa galchuu kanarratti abbaan gadaa Sheelloo iddoo godina Arsii Lixaa aanaa Siraaroo magaalaa Sheelloo Abbooree gaafa guyyaa onkololeessa 22 bara 2012 bakka ardaa jilaa gingamatti kabajaan isin affeeree jira. Ayyaana kana sababeeffachuun dhagaan bu'uura ijaarsa galma abbaa gadaa waan dhaabbatuuf gammachuu keenya akka nu wajjin qoodattanu Koottaa waliin jilannaa ayyaana Arrafaa, ayyaana Qaalluu.